bariyaa borimmoon bariyaa ifni dukkana ari'ee dukkanni ifa ari'a barii tokko gammannee barii tokko gaddina barrimmootuun se'iin waan iyyaadiin argina. Keessattuu bara ammaa bara micaan dhalatee arma utuu hin hodhiin gu'u bara abbaan ilma awwaalee dhala isaatiif gadi boo'u bara ijoolleen taphattee akka garaa hin gammanne bara gaaffiin abbootaas deebii tokko hin arganne. Bara hunduu waawwatee fagoof dhiyoo wal waammatu bara hunduu abdii kutee taa'ee du'a qofaa eeggatu bara addunyaan dhabdee wabiidhaaf kan waammattu bara inni itti of gatanii garaa namatti jabaatu. Bara akkasii kana ati anaaf wabii koo isa anaaf ta'e fira jiru gaddaaf gammachuu keessatti isa na wajjin jiru. Haala irratti hundaa'ee isa himmamne garaan koo Iyesuus qofaan qabaa isa anaaf waamamaan koo. Waamamaa yeroo balaa kan na qaqqabu dafee amala koo danda'ee isa citee natti hafe gammachuu koo gammadee cinqii koo kan cinqamu bakka rakkoof gaaffii kootti dursee isa naaf argamu. Ilaalee guyyaaf sa'aatii eenyumtuu ulaagaa guutee naaf hin taane akkasitti kanaafan godhe anoo waamamaa koo wabii koo gammachuu koo hin gammada ittiin tolu gaddi koo. Saanan darbee dhufee silaa kanan badeeru barruu isaarraa sooradhee deebee orma hin kajeelu beela'ee hin burjaaju barruun isaa qaba galaa daqiiqaa tokkoof illee hin jiraadhu isa ala. Barruu isaa mi'eeffadhee harka isaatu gaaddisa nyaatan sooradhu caalaa isatu na barbaachisa madda albuuda kootii kanan irraa sooradhu nagaa koo yaa'ee hin dhumne abdiin ittiin jiraadhu. Madaalli hin qabu kan isaa akka kan namaa miti. Biikoos nan xumura walaloo koo kanarraa yoo jaalala gooftaa ta'es deebinee wal agarra maqaa koo isinitti himuu ana hin beektanii tarii kennaa dhaabaa naan jedhu waasuma waldaa carii. Baadhaa galatoomaa xumureera karaa koo baay'een sin jaalladha rabbiin arga garaa koo yoo fedhe